Akkam jirtu jaalatamootaaf kabajamtoota ilmaan Oromoo. Har'as deebinee walitti dhufneerra. Yeroo xiqqoo isin jalaa badeera, xiqqoo na hubattu jedheen yaada sababii an badee fi har'as barumsa keenya kutaa addaatiin walitti deebinee wal arginee jirra. Baay'ee isin yaadeera, yaadaa fi muuxannoo adda addaa isin anaaf qooddan irraa waan baay'ee baradheera, waan baay'ee argadheera, waan baay'ee isa kanarraa barattan immoo hubadheera waan ta'eef baay'een isinitti gammada. Har'a barnoota keenya keessatti kan nuun barannu qubee Afaan Oromoo, qubee Afaan Oromoo. Barnoota kana jalqaba kanan jalqabee namoota qubee Afaan Oromoo sirriitti beekan garuu seera isaa eeganii guutanii hin barreessine ittiin barsiisuuf ture. Booda garuu namoonni baay'een, keessattuu namoonni biyya alaa jiraatan, namoonni biyya alaatti dhalatanii guddatan, qubee Afaan Oromoo kanaan dura hin beekne baay'een duubatti deebi'iitii qubeema Afaan Oromoo irraa jalqabii nu barsiisi yaada jedhu waan naaf kaasanii fi akkasumas immoo haala qubee Afaan Oromoo ilaalchisee yeroo ammaa uumamee jiru kana ilaalchisee qubee Afaan Oromoo abaa caadaarraa jalqabuun akka narra jiru hubadheen duubatti deebi'ee gara kanaatti dhufuuf dirqame. Kanaaf har'a qubee Afaan Oromoo walii wajjiniin baranna. Qubeen afaan kamiifiyyuu mallattoo sagalee afaaniiti. Afaan kamiifiyyuu jechuudha. Afaanonni baay'een qubee isaan fayyadaman qubee Laatiiniirraa argatan yookaan qubee Laatiiniirraa fudhatan, Afaan Oromoos dabalatee jechuudha. Kanaaf qubeen Afaan Oromoo qubee Laatinii fayyadama. Qubee Laatinii fayyadamee akkaataa afaan sanaaf ta'utti boca isaa sirreessee, akkaataatti waamama isaa sirreessee itti fayyadama jechuudha. Kanaaf qubeen Afaan Oromoo maal fakkaata? Qubeen Afaan Oromoo akkamitti dubbatama? Akkamitti sagaleeffama? Isa jedhu walii wajjin ilaaluudhaa fi yaalii goona har'a. Qubeen Afaan Oromoo boca isaanii irratti hundaa'ee bakka lamatti qoodamu. Qubeen Afaan Oromoo akkaataa boca isaaniitiin bakka lamatti qoodamu. Isaanis qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa jedhamu. Qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa. Qubeen Afaan Oromoo gurguddaas ta'e xixiqqaas akkaataan itti waamamuu fi bocamu tokkichuma. Fakkeenyaaf, qubeen Afaan Oromoo qubee A irraa jalqabee hanga Zaatti jiru kan afaan kan biraa dubbachuudhaaf yookaan jechoota afaan kan biraa fayyadamuudhaaf itti fayyadamnus jira, kan Afaan Oromoof itti fayyadamnus jira. Kanaaf mee qubee Afaan Oromoo walii wajjin haa lakkoofnu yookaan haa waamnu. A irraa jalqabna akkuma barame. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Ch, Dh, Ny, Ph, Sh, Ts, Zh. Isaan gadii kuni qubeewwan dachaa jedhamu. Qubeewwan kuni qubee qeenxee fi qubee dachaa qabu. Qubee dachaa warri nuun jennu qubee dubbifamaa lama lamarraati uumaman jechuudha. Qubeen Afaan Oromoo baay'inni lakkoofsa isaatii kan Afaan Oromoo qofaan jechuudha 28. Qubeen Afaan Oromoo baay'inni isaa 28. Garuu kan afaanota biraa, kan afaanota kan biraa itti fayyadamuudhaaf nu dandeessisu ofitti yeroo dabalatu qubee 33 ta'a. Qubeen Afaan Oromoo 28, kan afaanota biraa waamuudhaaf nu fayyadan immoo yeroo dabalatu 33 ta'a. Isaan 28 kun isaan kamii? Isaan kamii immoo dabalatee 33 ta'a isa jedhu walii wajjin ilaaluu yaalla. Qubee kana keessatti akkaataan amma barreesse kanaani warri afaan qalama magariisaan barreeffaman irraa kan hafe warri kaan warra Afaan Oromoo keessatti sirriitti itti fayyadamnuu fi warra kanneen Afaan Oromoo ta'anidha. Warri afaan qalama magariisaan barreeffaman akka Pa, Za, Va, Zha fi Tsaan kuni kan Afaan Oromoo miti jechuudha. Akkas jechuun maal jechuudha? Afaan Oromoo keessatti jechoonni nun kanaan fayyadamnee waamnu yookaan sagalee nun kanaan fayyadamnee waamnu hin jiru. Garuu jechoota afaan kan biraa fayyadamuudhaa fi qubeewwan kan akkasittiin barreessinee itti dhimma baanaa jechuudha. Qubeen Afaan Oromoo kanneen kan biraan akkaataan itti sagaleeffamu yookaan akkaataan itti waamamu keessatti wanti adda isa godhu qubeewwan muraasni jiru. Fakkeenyaaf, qubee kana yoo fudhanne, qubeen kun Afaan Oromoo keessatti xaa jedhamee waamama. Afaan kan biraatiin kan biraa ta'uu danda'a. Addaa jechuudha Afaan Oromootiif inni kun. Afaan kan amma Afaan Ingiliffaa yoo fudhanne, X jedhanii waamu isa kana. Nun immoo xaa jennee itti fayyadamna. Akkasumas qubee kana yoo fudhanne, caa akka Afaan Oromootti jechuudha. Qubee kan biraanii nuuf mallattoo keenya yookaan addummaa keenya ibsu qubee dhaa jedhudha. Dhaan afaan kamiyyuu keessa jiraachuu danda'a, garuu Afaan Oromoo fi akka mallattoo keenyaatti isa nun itti fayyadamnudha jechuudha. Kanneen kan biraan as keessatti wanti akka naaf hubattan barbaadu, qubeen Afaan Oromoo kuni bakka lamatti qoodama. Qubeemti Afaan Oromoo kun sila boca isaaniitiin qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa jennee addaan qoodneerra. Amma immoo akkaataa itti fayyadama isaaniitiin qubeen Afaan Oromoo bakka lamatti qoodamu. Isaanis dubbachiiftuu fi dubbifamaa jedhamu. Dubbachiiftuu fi dubbifamaa. Dubbachiiftuu warri nuun jennu warra ofii isaaniin sagalee mataa isaanii qabaatan, akkasumas immoo dubbifamaatti hirkatanii, dubbifamaa duuba bu'anii dubbifamaa sanaaf sagalee kennuu danda'anidha. Isaan barreeffama kana keessatti warra diimaadhaan barreeffamanidha. A, E, I, U, O. Isaan kun qubee xixiqqaa keessattis qubee gurguddaa keessattis jiru, dubbachiiftuu jedhamu. Warri hafan qubeewwan dachaa dabalatee dubbifamaadha. Sagalee mataa isaanii hin qabani, sagalee uumuus hin danda'ani. Dubbachiiftuun garuu sagalee mataa isheetii qabdi. Een kuni sagalee mataa isheetii qabdi. Qubee dubbifamaa kan biraatti immoo dabalamtee yookaan itti hirkattee immoo qubee dubbifamaa sanaaf sagalee in kenniti jechuudha. Qubee Afaan Oromoo kana fakkaata gabaabumatti qubeen Afaan Oromoo. Qubeen afaan keenyaa Aarraa jalqabee Aabaa Caadaa jedhamee akka kanattidhaan beekama jechuudha. Etu gara isa taanutti hin darbiin dura ergaa tokkoon isiniif dabarsuu barbaada, ilmaan Oromoo. Qubee Afaan Oromoo rakkoo guddaa keessa galaa waan jiruu fi akkasumas akkaataan itti fayyadama isaatii miidhamaa waan jiruu fi dirqama keenya ba'uudhaaf an akka kootti, akka nama tokkootti qubee Afaan Oromoo barsiisuudhaaf ka'eera. Amma immoo mee ergaa tokkoon isinii dabarsa yookaan dhaamsan isiniif dhaama. Keessattuu warri daa'ima qabdan, daa'imman keessan qubee Afaan Oromoo Aabaa Caadaa barsiisaa manatti jechuu kooti. Gara mana barumsaa dhaqan yeroo dhaqan akka kamittiyyuu barachuu danda'u. Garuu qubee Afaan Oromoo Aabaa Caadaa kana barsiisuun dirqama keenya waan ta'eef manatti Aabaa Caadaa haa barsiisnu ijoollee keenya. Nan beekaa, namoonni baay'een dhaloota Oromoo ta'anii, dhiigaan Oromoo ta'anii, ijoolleen isaaniillee Afaan Oromoo dubbachuu dhaga'ullee kan hin dandeenye baay'eetu jira, nan beeka. Kuni akka dogoggora ta'e isinitti himuun barbaada. Erga Oromoo taatanii ilmaan keessan Oromoo ta'uu isaanii beekanii guddachuutu isaanirra jira. Afaan isaanii beekanii guddachuutu isaanirra jira. Beekuu qofa utuu hin ta'in afaan kanaan barreessuuf dubbisuu danda'utu isaanirra jira jechuudha. Isa kana adaraan isiniin jedha. Qubee kana baduu irraatii baraaruudhaaf ilmaan keenya utuu isaan mana barumsaatti hin deemin, sa'aatii isaan afaan hiikkatanitti akka isaan Aabaa Caadaa lakkaa'uu, dubbachuu baranii fi manatti shaakalsiisuutu nurra jira jechuudha. Isa kana adaraan isiniin jedha. Gara barnoota keenyaatti yeroo deebinu, qubee dubbifamaa fi dubbachiiftuu jenneerra. Mee waa'ee qubee dubbachiisuuf dubbifamaatti utuu hin dhaqin dura qubeewwan ergisaa yookaan qubee afaan kan biraa an sila jedhe kuni maaliif nu fayyadu? Yookaan immoo maaliif barbaachisu? Isa jedhu walii wajjin haa ilaallu. Amma fakkeenyaaf qubee paa jedhu kana haa fudhannu. Afaan Oromoo keessatti wanti nun paadhaan itti fayyadamnu hin jiru. Garuu afaan kan biraadha. Amma fakkeenyaaf poolisii jenna. Poolisii isa jedhu dur Oromoon foolisii jedhee waama. Faa fayyadama bakka paatti. Foolisii jedha. Paastaa, baastaa jechuu danda'a Oromoon. Garuu afaan namoota afaan saba kan biraa jiru sana akkuma inni jirutti itti fayyadamuuf waan nu fayyaduu fi paa fayyadamna jechuudha. Zaanoo zayita yookaan zayitii isa jedhamu afaan Oromoodhaan yeroo barreessinu zaa kanaan jalqabna. Sayitii jedha dur Oromoon yeroo zayitii waamu jechuudha. Kanni kan biraan vaa fakkeenyaaf viidiyoo jechuu yoo barbaanne yookaan viidiyoo jennee barreessuu yoo barbaanne vaa kana fayyadamna. Viidiyoo jechuus hin danda'ama jechuudha. Zhaanis akkasuma televezyiinii isa jedhu telebishinii iddoo zhaa kanaa shaa fayyadama Oromoon jechuudha. Tsaa tsaa iddoo kamitti fayyadamna? Amma fakkeenyaaf afaan Amaaraa keessatti tsahaayi jechi jedhu jira. Xahaayi jedha Oromoon dur garuu akka afaan sun afaan jara sanaatti afaan isaanii fayyadamuudhaaf yookaan dubbachuudhaaf yookaan barreessuudhaaf akka nu fayyadutti isuma kan isaanii fudhannee itti fayyadamna jechuudha. Gara dubbachiiftuutti yeroon deebi'u, dubbachiiftuun mataa isaaniitiin sagalee ofii isaanii qabaatu, akkasumas dubbifamaadhaaf immoo sagalee kennuu jenneerra. Mee akkamittiidhaan sagalee uumuu danda'u yookaan akkamitti sagalee kennuu danda'u dubbachiiftuun? Dubbachiiftuun sagalee mataa isaanii qabu, dubbifamaadhaafis sagalee kennuu jenneerra. Akkamitti? Isa walii wajjiniin haa ilaallu. Fakkeenyuma muraasa fakkeenya gabaabaa fudhadheen akkaataatti dubbachiiftuun sagalee uumanii isiniif kennuu yaala. Dubbachiiftuun sagalee yeroo uumanii sagalee gabaabaaf sagalee dheeraa uumu. Barnoota kanaan duraa keessatti ilaaluu dandeessu walii wajjin baranneerra waan ta'eef waa'ee gabaabinaaf dheerina sagalee. Gabaabinaaf dheerinni sagalee sagalee dubbachiiftuu irratti hundaa'a. Dubbachiiftuun warra kana shanan jenneerra dubbachiiftuun afaan Oromoo keessatti jiranii warra kana A, E, I, O, U dha. Isaan kun akkamitti sagalee gabaabaa uumu, akkamitti immoo sagalee dheeraa uumu isa jedhu mee walii wajjin haa ilaallu. Aan kuni tokko taatee yeroo barreeffamtu sagalee gabaabaa a jedhu uumti. Yoo lama taate hoo a a a sagalee dheeraa sagalee gabaabaa jechuudha. E e i i o o u u Akkasittiidhaan sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa uummatti ofii isheen dubbachiiftuu jechuudha. Dubbifamaatti dabalamtee hoo akkamittiidhaan dubbifamaadhaaf sagalee kenniti isa jedhu immoo walii wajjin haa ilaallu. Qubee baa haa fudhannu. Qubee baan qubee A tokko yoo of biratti fudhate sagalee gabaabaa ba jedhu kenna. Yoo A lama dabalate baa, ba, baa. E E B B Bo Bo Bu Bu Sagalee gabaabaa sagalee dheeraa yoo dubbachiiftuun tokko taate sagaleen gabaabbataa yoo sagalee dubbachiiftuun lama taate immoo sagalee dheeraa qabaataa jechuudha. Kanaaf dubbachiiftuun ofii isheetti sagalee qabdi dubbifamaatti immoo hirkattee yookaan dubbifamaatti dabalamtee dubbifamaa sanaaf sagalee laatti jechuudha. Walumatti fufnee haa fudhannu. Ca, caa, ce, cee, ci, cii, coo. Kanaaf kanneen kan biraas akkuma kanatti sagalee kennitiifi jechuudha. Daas fudhachuu dandeenya. Daa, daa, dee. Kanaaf hunduma isaanii iyyuu jechuudha tokko tokko isaanii ittiin hojjechuun barbaachisuu dhiisuu danda'a garuu fakkeenya ittiin hojjennee hundumi keenya ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo keessatti qubee dubbachiiftuun sagalee mataa isheetii qabdi dubbifamaafis sagalee kenniti. Sagalee isheen dubbachiistuu irraa uumamtu immoo gabaabaas dheeraas ta'uu dandeessi jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo keessatti dubbachiiftuu irratti hundaa'uudhaan sagaleen ni gabaabbata ni dheeratas. Dubbifamaan sagalee mataa isaanii hin qabani, garuu dubbachiiftuu of duuba buusanii Dubbachiiftuun sun dubbifamaadhaaf sagalee kennitee sagalee uumuu danda'u jechuudha. Dubbachiiftuun ofiisheefis sagalee qabdi, dubbifamaafis sagalee laatti. Kanaaf kana fakkaata waa'een qubee Afaan Oromoo. Qubee Afaan Oromoo akkaataa kanaan uumaman irratti hundaa'uudhaan akkamitti sagalee fi jechoota gabaabaa, dheeraa, jabaa, laafaa, hudhaaf irra buta baranna isa jedhu immoo barnoota keenya kanaan duraa keessatti ilaalleerra. Gara fuulduraattis itti fufna, waan baay'ee wal wajjinidhaan baranna. Akka kanaan dura jalqaba an karoorfadhee ka'e qofa itoo hin ta'in bal'atee akka deemuun irra jiru namoota adda addaa irraa isinumarraati yaada fudhadhee dirqama gara fuulduraatti babal'isnee barsiisuun dirqama akka nutti ta'u sababii hubannee fi waan baay'ee wal wajjiniidhaan baranna. Kana caalaa baay'ee barachuudhaaf abdiin qaba. Isinis yaadi keessan tumsa anaaf ta'a waan ta'eef, wanta fooyyessuun irra jiru, wanta sirreessuun irra jiru, akkasumas wanta barnoota kana keessatti hammatamutu irra jira garuu ati hin galchine jettanii yaaddanii anaaf qooduu dandeessu. Deebi'een gara keessaniin qaqqabsiisa. Akkuma sila isiniin jedhe, ammas dhaloota isinirraa uumaman, daa'imman keessan qubee Afaan Oromoo abaa caadaa akka barsiistan adaraan isiniin jedha. Barnoota keenya kutaa itti aanutti walitti dhufna. Baay'ee galatooma, nagaa naaf ta'a, ulfaadhaa, baay'een isin jaalladha.